Abo. Ayya galatoomaa kiyya. Eshi. Dhumattee dhibbitan teesshi. Namni biraa namni seenuu barbaaddan. Okay, mee urgee bilisummaa hin galchina because waa kan nu baatullee inni nama ustaaza keenyaaf waan guddaa godhedha. Salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee na kofalchiise, wallaahi na kofalchiise. Kophaan konkolaataa keessa taa'e hedduu na kofalchiise. Ani mana kee koflumaaf dhufa, dhugaa rabbi, wallah. Ati mana yaalaan taane Oromoon raasite konkolaataa naa bitis makiinaa Oromoon maal naan jetteetti. Egaa amma yoo konkolaataa yoon bitadhees bar Oromooti jechaa tuma karaa kana hunda korkiisaa qama nama kana qabaa deemara. Gizeen akkuma yaadu osoo naan bitinu. Maayikii mee waasiimu, nuti warri miidiyaa keenya isin dhageeffannu nama Oromoon jaalatu fi Oromoon hin jaalanni beena. Maaliif ati nama baay'ee si jaalatu, dhuguma rabbiin siiman. Namni hunduu si jaalata. Ati gandaan baatee nama hin qooddu, Oromoon hirfattaa fi gara laaftaa loltullee garaan qabattu ooluma dheedha, dhugaa rabbi. Nama iyyuu si argatee si bira dhufuu fedha. Nama jaalatan mana isaa dhufan malee namni hundi hin dhufu, kan irraa fudhadhu. Kanaafuu shamarran Oromoo kan carraa argatee fi kan argatee dhuguma si jaalatu. Waa qarshii sirra barbaadu odoo hin ta'in fuuluma kee bareedaa nama kofaltu hundaa wajjin. Kanaafuu Oromoon si jaalatti, akka namatti jiraadhu. Makiinaa miti xayyaaraa yoo si bitte Oromoon wallaahi ati itti xiqqaate malee egaa ni boonsita jechuudha. Naan bitan bar, rakkoon naan bitanii bar, rakkootu san ta'e baramma. Lakki, Oromoo bitaaf ka oo nam tokko tujjaarii Oromoo tokko namaan bitaa bar yoo qalbii gaarii qabaate. Kanaafuu Makiinaa naa bitaa, dhugaa dubbachuu keen of ajjeesa kaala balazzaa. Lakki, lakki, fira ajjeesii dhufuu. Amma ibsaan nun dhiisu, xayyaara osii bina, maakii xayyaara osii bina. Oromoo 70,000,000 namu yoo inshaallah 1,000,000 baasee nama muraasa sii bitaame xayyaaraa fi mana fooqii hojii sii bita. Kanaaf akkasii. Hin ajjeesiin hin jenni. Dhage, dhage, namni si jaala mucaan amma reefu ilkeen irraa baasin joosaniis sii turuma gaariif dhufee akkas jee akkatti mana yaalaan ta'e. Inni ni qoosaa jira malee. Ee, garuu bas namni gariin itti beekamu waan taane haasoo silaamu yaaduma bareedaa dubbatee deeme gaariidha, garuu yaada ibsatee na ol naqii fooloo naa guddisii takka hawaasa wal na basii hojee homaa qabu ilkee banee baatii itti ibsee dhiiroo baatii numa fidaa jeetiin ani afaan ilqabee taa'u jiran gari nun garsiisinitti. Kanaafuu dhumaa rakkoon qabu, atiitu nama bashaa dhufanii si biraa taphatanii haaluma kanaan itti fufi. Gaafa carraa argatte nama galchi guyyaa tokko Oromoodha kaniif guyyaa kaan taphadhu, guyyaa kaanis fataa zinaa jehi, waan barbaadde dhageeffadhu, muuziqaas dhageeffadhu, challenge fidi. Nuti si jaalannaa. Namni makiinaa si bitu jiraannaan ani qophiidha hojiin si bituudhaaf. Kophaa kiyya danda'ee waa si bitu, ani mataa kiyyaan waan danda'u warra sanii hojiin nin jira. Namni jiroo jiraate kunoo kottaa seenaa, qassi ni binnaa fi maakii Kaayiroo keessa fataa zinaa jettee haaftu maal addunyaan? Seenaa gaa. Kottaa mee maal seenaa, namni qalbii qulqulluu qabdan kottaa seenaa. Xuuxxoon afurtan nama 40 boona yoo walirra bara uummati koo takkaa sii binna. Gatuma leenca tokko tokko ol darbinaan kana sii binne. Kun olaan namni gaggaarii ni jira. Ol ba'a, amma challenge ol seenna. Kalaas yeroo hunda hiraaruma fidee namayyuu dhukkubsataa maareetaa maayikii sagalee ta'ii abaluu hidha jira jechuurra guyyaa tokko nama fi fataa zenaa godhanii kofalchiisuun gaarii biyya namaa jiranii. Kanaafuu ol ba'a, amma nama akkas jiru ol naqi. Naqi, nama jira jiru. Lakkoofsa tokko barreessaa jiran kan beekee. Bakka naqi, hanga qasiin fuutu nu naqi, bakka daqiiqaa 10 taphannee gabbuuna. Ani illee san caalaa taa'uu hin barbaadu. Dafa, yalla. Kottaa isinin seensa. Kalas hanga qasii fuutu naqi. Ish. Guyyaa tokko tokko rabbiitu nama afaan kaayame. Ara waan si afaan kaayeef hin beeknu. Yalla, seenaa, kottaa. Ayyee Urgeessa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu? Jirra, alhamdulillah. Sirraa eegallaa miree, ati eegali challenge sumaa fidi. Ani dhagaye, ani waan isin ani waan reefu jedha garee waan Oromoon jetteretti qophi'an. Yoo isin tokko leenca tokko hin lamaan kan ani gara kiyyaan qophii isinummaaniif qaba. Nan sodaatinan. Yalla gaa, challenge dha gaafii irra seenaadha. Seenaadha abboo. Guys, ani Waalaikum salaam. Maasha Allah. Namni gaggaariin baay'eedha. Tanaafiin barmaa kee haxxii banija. Seenaan qaqqasii fut wal jalaa gabuuna. Namni tokko nu barreessa. Maakii maakii. Wayii makiinaa naa bituu dhufte. Maakii na dhukkubaanis Dr. Maakii. Si biraan dhufe. Ooyimii mee ani amma dhukkubsadhee makiinaan naa bitamu deema yaa'ii mataa irra jira. Kira dabdan family kan guddicha san gabbuusa. Yalla. Kan dhukkubu guyyaa biraati gabbuus. Ammoo waa'ee makiinaa jira. Kan dhukkubu gabbuus. No, saayiba kiyya na ni qoosa bara inni bi. Akkasii. Egaa. Amma qoosaan jiru kottu. Waa'ee challenge jira. Dafa dafa yaada irraa baasi. Harkaanis tap tap nu godha. Guys, tap tap godha. Eenyu bi? Ah, maakii. Yes. Guys, galatoomaa ishii bakka ani hin barbaadu. Gazzal. Manni bitama akkamitti yaa'i? Yaa Rabbi ani hin qaanfadha bar. Awwa maa sodaata ol baa kaamee mooraalumaafuu. Maayikii bina jaa. Baay'ee hanga ati jettu seeguun isaaniitu rakkoo dhufee ta'a. Hello. No, galatoomaa wallaahi shukran. Maaliif jennaan namni kun hundinuu nin beeka. Dhugaa akka qarshii 100 qabu walitti wanni jee akka naa bittan nin beeka dhugaa dubbachuudhaaf. Makiinuma tanaa makiinuma itti deeman tana. Tana tana taanaan rakkoon hin jiru. Ani hin jira si wajjin urgee bilisummaa. Waaqa galatoomi wallaahi wallaahi dhagaye Oromoon dhugaan nama namni dhugaan hin quufne dhugullee hin quufu jedhanii ani dhuguma rabbitti maayikii ta'e nan jaaladha. Waan jaalatuuf gaa waa takkaaf hin jaalladha. Oromummaa qofaaf hin jaalladha. Ganda tokkoo miti gosa takkaa miti. Oromoo qofaaf irra baay'een keessan maaf jaalatan jedhii yaada. Inshaallah nama akkasii kana jajjabeessuu qabna. Yoo waa kan nuufillee qaba wallaalli waan qabnu jajjabeessuu qabna. Dhuguma rabbitti. Hadaraa rabbi. Dhugaa dhugaa. Haadha rakkataati wallaahi billahi dhugaa dubbachuudhaaf. Fakkeenya taati. Asi kun. Wallaahi Ammaas jara fakkeenya taati. biyyoon tuni Namoota hunda. intalli tuni shamarreen tuni nama umriin sii nama xiqqaadha wallahi ijoolleedha akkuma gartan kana haasawni siidha haasawu nama guddaati. Carraa nuuf Kanaafuu nama kenna kana kan kana illee al jajjabeessuun takka. gaariidha. Dubbadhaayyee dabalee olii kana. Okay, galatoomi. Makushteen hedduu takka galatoomi. For the first time yeroo hedduu ergaa ture baraan ati TikTok galteerraa for the first time ani gaastikii irra kaseene. I am happy wallahi garuu biyyumatti jirtu jirallee gamoo kan keetiin dugda duuba irra galallee siif makiinaa miti still xayyaara si mala ati intala safuu qabdu, intala safuu kabajtu, intala oromummaa kafaltu, oromummaaf jecha you pay yourself sammuu uf kafalteerta. Dhugaadha qoosaatti osoo hin taane naman sila xayyaarri siin malu siif binna makiina abshir. Wanta makiinaa olitti siif mala asumas hin dinqisiifadhallee hedduu intala kabajaallee qabdu dubara Oromoo kan yeroo ammaa social media irra jiran keessaa of bira tartee naman maatii keellee kabachiisee keessaayyuu biyya Kaayiroo keessaa I respect you hedduu takka dubartiidhaan dinqisiifadhuu fi sii fi ummu seenaadha jabaadhu. I am happy, hedduu takka hin gammadee wallahi. Siif binna makiina nuyi warri Kaayiroo siif binna nama diaspora biraatii miti. Galatoomaa galatoomaa. Okay, bibti tiyya jabaadhu. No, Ati diaspora moo akkami KW? Baqataadha malee maa baqataan hin bitu makiinaa. Maa jechuun afaan Ingiliffaa haasa'aa jirte jeeti. Yoo dhufte jeeti. Lakki lakki baqataadha abbo. Tama. Innaa galatoomaa hundi keessanii yaa Oromoo. Dhageessanii galatoomaa. Osoo hin binne galatoomaa ni ni jiraata No, akkaminis. just an qalladaan jira namni dhugaa guutanii. Yoo naa bittan ani bakka na duubaa naa bitaa malee as bira taa'ee ija na hidhaa surprise na godhaan jee bara. Baay'ee makiinaa jechuun waan xiqqaa takkaa barra waan jechuun waan namni sadii fi afuruu sii bituu danda'u. Jeetii yaada. Yoo itti yaadan gaa yoo itti yaadan namni si jaalatu namni sadii fi afur sii bituu ni danda'a jeetii yaada. Waan guddaa sanuu biyya kanatti hedduu hedduu raqiisha. Itti yaadaati Oromoo surprise godhaan. Namni surprise na godhaa jee isinitti himatee Shame.